dhufti jechuudha. Namni keenya dammaqaa dhugaan isinii himan. Qaallichi yakka gurguddaan amma isinii lakkaa'e nama jeesuu, nama buqqisuu, abbaa gadaa rashanuu, manguddoo salphisuu si galee. Marii gartee sabaa sablammii idduutti gartee summii tufuu. Warri dheengadda Finfinnee tattaa'ee Oromoo arrabsuu ture. Mee mootummaa Oromoo ifin jettu wanti tuni. Arra aangoon kennamtee fi Adaanechi wajji biyya bulchaan jedhani. Si galee. Ka isaan rakkisu gartee kanaa miti jechuudha. Nama miskiina gartee ifiifuu waggaa 16 hidhame. Ka bakka buluun qabne Faisal Abdurrahman jechuun. Si galee. Nama xiqqeenyarraa waraana bilisummaa Oromoo dabalame. Ka jijjiirama arra inni ittiin baacu kana. Jijjiirama arra marmeelonni farshoo kun gartee farshoo ittiin quufanii gartee Finfinnee keessaa akka gartee qotee bulaan oomisha galfatutti dhala Amaaraa kana gartee hoteela galfatu kana qotee haalli mijjatee fi maallaqa hunda dalagatee dhala albeergoo kana gartee akka qotee bulaan oomishu jiru kana jijjiirama inni akkatti taphatu jiru kana ka gartee dungoo ta'ee baqee si galee gaafa nuti dammaqin nu dammeessee ati Oromoodha jee gartee waboo wajjin xiyyitii dha'e si galee gaafa namni gartee faarsee bulu abaddan faarseen bulu gaafiin Oromoota deebite hin jirtu. Oromoon gartee bilisoomti hin jirtu. Because waan gaafate beeka warra maqabsaawota jee warra gandaalizimiif jala jaaree ijoollee gandummaa malee gandummaa biyyi deeggartu tana jalaa sheer gootu kana mee laala an qabsaawaan ture ammaarreen ture mee ati yoo qabsaawaa turte jaan gaafii tana dhiyeessaa mee ati yoo qabsaawaa turte gaafiin Oromoo maalii fi maal turte jaa gaafadhaame gaafii Oromoo tana hoggii inni si hime booda san keessaa mee gaafiin Oromoo tamtu deebi afaan Oromoo afaan federaalaa ta'e Finfinneen magaalaa guddittii Oromiyaa ta'e daangaa Oromiyaa kabajame Oromootu aangome si galee Oromoon aangomuun beeki namni afaan Oromoo dubbatu aangomuu miti beekadhu sirni Oromoo fakkaatu aangomuudha si galee wanni namni keenya beekuu qabu namni afaan Oromoo dubbatu intaltee afaan Oromoo dubbatu takka gurbaan afaan Oromoo dubbatu aangoo qabachuu miti sirni Oromoo fakkaatu kan Oromoon hundi keessatti ifa arku Oromoon kiristaanaa waaqeffataa muslimaa keessatti ifa arku si galee akkanuma durriyyee barandarraa guurtee bara ganda abaluutu wanna qabate jedhanii narra duulanii jaajan shawaa aangomse jedhanii narra duulanii bar maarree aangomse deemaa walgahirra taa'eeti bashaashaa dhaqaa mana warra keenyaa laalaa faltiin dhaabbataa jaabar qaallichi faltiin si galee nuti wahii gartee bashaashaa yoo warqii godhe bar Oromiyaa warqii ta'e nuti irra kaanne si galee shawaa yoo warqii ta'e bar lammiitiyya foonkiyyaa warqii ta'e bar Arsiin Harargee Wallaggi Walloo yoo warqii ta'e bar qaama kiyyaa warqii ta'e si galee shawaan akkam keessa jirti gabbaatee galu jirti durriyyee gartee shawaa keessa dhalatte walitti qabee durriyyee gartee Harargee keessa dhalatte durriyyee Arsii keessa dhalatte Wallagga keessa dhalatte durriyyee gararraan guddan marmeelota farshoo walitti qabeeti si galee isinin aangoo qabsiise tanaaf na komatanii maarree aboo aangoo teessan isinirraa fudhachuu deemani warra aangoo barbaaduutu nurra duulaa jira eeqa aangoo barbaadan aangoo sabaan fayyadan barbaadan aangoo sabaan tajaajilan barbaadan si galee so namicha akkatti Oromoo diigu jiru kanaatu yaada gartee yaada xiqqaa kana yaada faarsee bulaa jiru kana fudhachuu dadhabee Faisal fuudhee hidhaa galchee jechuudha. Warra gartee baankii Itoophiyaatiin akkumaan siyaasee kana si zarafu namni nama jeesu goota jaama yoo adda tana dhufee mataa adda si facaase goota jaama si galee goota jaama. Amma dubbii tadha fakkaattu poolisticha tokkootu birrii 200 gubboo fudhate jedhaniiti Finfinnee keessa
mootummaan keenya kutannoodhaanii gartee hattuuf araaraman qabu jedha. Kan miliyeenaan sossoosu. Kagartee uummatarraa maallaqa qawwee isinii binna jedhanii walii qaban hunda fuudhee manaan jaarrate. Hoteelaan Ameerika bitate. Kun osoon aangoomee taa'uuti namicha qarshii 200 fudhate. Faarsee bulaan kun bar lubbuu fi wadalloota jedhani. Waa takka yaada wanni tanaaf hin jedhani. Faarsee bulaan kun jala taa'eeti poolisticha 200 jechuun bar siinii bunaa takka siin bittu bare. Haa kana fudhate zigal mootummaan keenya hattuuf araaraman qabu jedha. So waan akkanaati jechuudha. Waan sirna akkanaati jechuudha. Sirna kana gartee ati gana jijjiirama fidaa. Wallaahi abiyyi aangorra jiru dhiisi. Abiyyi aangor lubbuun jiruuhu biyya san keessa jijjiiramni dhufuun ta'a. An dhugaan si ganaadha jijjiiramni dhufaa. Gana Oromoo wal marihatti. Gana Maarreen marihatti. Warri gartee Amaaraa fi Tigree fi Shaabiyaan mari'atanii nu gaddeemu jiranii. Hay barboo Amaaraa fi Tigreen bar wanni mari'ataniif hoogganoota isaanii wal dhagayaa bar. Warra aangoo qabuutu bar qooda walii kaayee taa'ee wajji haasa'a. Kun ammoo Oromoon akka wajji haasoitu dhiisi. Jaarsaa jaartiin akka wajji haasoitutti dhiisa. Qaallichi sheeyxaanni kun sigale. Qaallichi sheeyxaanni kun Oromoon sabni Oromoo hayyuun Oromoo beekaan Oromoo akka wajji haasa'u dhiisi. Sigale. Jaarsaa jaartiin akka wajji haasoitutti ni dhiisa. Ittiin dhiisu jechuudha. Warri olii ol ta'ee dhufe bara hayyoota isaanii karaa banee fi ol ta'u jira bara. Warra aangoo qabu warra naannoo bulchu pirezidaantota naannoo. Hooggantoota godinaa fi aanaa hooggantoota sadarkaan jiraniitu wal dhaga'ee bar tokko ta'u jira. Sigale. Beeyta Tigree fi Amaaraa fi Shaabiyaa uummata guutuu walii yaa'ee wal ta'u jira si fakkaatte. Aangawoota isaaniitu bar akka wal ta'aniif waliin dhiibu jira. Keenyoo adda nu dhiibu jira moo waliin nu dhiibu jira. Sheeyxaantichi osoo nama araara dubbatu fuudheedha. Nama gartee faarsee bulaa usteetuma summii hunda liqimsinii mee dhaabbadhu ifilaalijuu hunda fuudheedha. Nama haamariyan nuujuu hunda fuudheetti haanne ajjeesa. Battee urgee isaa barni mariyannaa. Mari'atanii biyya bulchan malee maraatanii biyyan bulchanii waan jeefi bar harki hudduu duubatti hidhamee cafaqamee torchi tahamee ajjeefamee bar. Sigale. Mee mari'annu hajuu hunda fuudhee ajjeesaa jechuudha. So akkamiin mari'ata namni? Mee akkamiin mari'ata? Yoo warri aangoo qabu karaa siin banne. Yoo walgahii takka godhachuu hin dandeenye. Sigale. Mee akkamiin mari'ata? Hinjiru jechuudha. Sheeyxaanaa wajji mari'atanii biyya jaaramte hin garre. Bultii jaaramtee hin garre. Saba jaarame hin garre. Kun namichi sheeyxaanaa jechuudha. Sigale. Saniifuu nama jecha gartee kana obsuu dadhabeetu waan biroo obsee aangoo faanuu qooda jettanii warri achi tetteessanii waa eeguu jirtan. Filmaata kana amma tokkoo fi durachiisuu deema. Filmaatuma kana akka dhaqetti haadhaqu akka warra viidiyoo tiyyatana keessaa muradhaa ol kaadha. Warra arra isa faarsu jiru kana filmaannummaan kun achi gahu. Akka inni godhuu taa'u filmaata kana booda. Ani beeku waan kana sirrittiin keessa beeka. Paartii tiyyaa beeka. Waan inni itti laffee waan inni gatii itti kafale si gala. Warra arrachi tattaa'ee Finfinnee keessaa baqbaq jiru kana caalaa anaa gatii itti kafale. Yoon arrabsees yoon faarsees narrallee fakkaata. Sigale. Warra amma gartee akka garaa si gubu akkuma inni godhuu taa'u. Akkuma inni godhuu taa'u naa eege. Guyyaan isaanii dhumachaa jira sigale. Akkuma inni godhuu taa'u. Saniifuu uummanni keenya mari'atanii biyya bulchan malee maraatanii biyya bulchan. Kun namichi nama waadaa guutuu miti. Qaroon keessaa deemaa jira. Namni sagalee sii ta'uu hundiif jibbaa jira. Uummanni keenya dammaqa. Sigale.
arra Feesali nama Feesal Abdurrahman artisti Feesal Abdurrahmaniif nama meeqaa sagalee ta'u jira meenaa namuma waa qabu namuma gartee asirraa gartee hooyii qabu qofaaf sagalee taatanii arra osoo ka'ee takka namni hidhame kun raayyaa faa taate maarree taate warra birrii harkaa qabu taate qiyaamaan manzuumaan isaaniitu asirra taa'u nu dhiifti namni namummaan madaalama rabbi biratti namni imaana isaatiin madaalama kalellee isin barreesseetiin jira oromoo biratti sabboonummaa isaatiin madaalama warra ati goota kiyya jettee raratteeni deemtu kana caalaa Feesal namni ga'u hin jiru Feesal Abdurrahman nama ama 16 osoon joollee waboo dabalamee lubbuu isaa kennee lubbuu isaa kennee saba kanaa qabsaa'ee jijjiirama irra faarsee bulaa wadalli ittiin gartee qirima nyaatu kana khafide duggoo tahee baqee khafide hiree irra ilmaan faarsee bulaa qaban ilmaan isaan qabanii bar goojjoo ona keessa ala bulanii bar ilmaan isaa mee namuma saba kanaaf fakkeessituu malee namuma saba kanaa ciniinnatee qabsaa'e kamilkaa'e tokko naafiti tokko hin jiru jechuudha. Sigale hin jiru jechuudha. So sabni keenya yoo haatanii ija laaluu dhiiftanii sigale ija laaluu dhiiftanii oromummaa fi sabboonummaadhaan sagalee namaa taatan Feesal Abdurrahmaniif sagalee ta'a. Artistiidha innis. Sigale artistiidha. Waan filattanii sagalee taatan tana dhaaba. Sagalee taata sirri sagalee gartee oromummaan ta'e. Oromoo biratti kan ati madaalamtuun sabboonummaa qabduuni jenne. Rabbi biratti kan ati madaalamtuun sodaa rabbii imaana ati qabduuni jenne xumuramte tun. Eega sabboonummaa ta'e. Eenyu ol namni sabboonaan akka Feesal Abdurrahman hin jiru jechuudha. Firii Feesal Abdurrahman artistii Feesal Abdurrahman jechuu qabdanii jechuudha. Firii artistii Feesal Abdurrahman jechuu qabdanii jechuudha. Wanni inni balleessees hin jirtu. Namni inni arrabsees hin jirtu. Namni inni arrabsees hin jiru. Saniifuu ummanni keenya guutuun ol kaatanii nama kana cinaa dhaabbachuu qabdanii jechuudha. Itti aansuudhaan gaafii doktoroota. Gaafii doktoroota. Arra gartee wanni gartee maqaa fiituu katabuun beeyne doktoroota amata 20 carraaqe. Doktoroota amata 20 gartee jireenya isaa guutuu mana barnoota fixirra baacuu jirti. Kun saban ilaallata, Oromoon ilaallata, ilaallatu. Doktara Oromootu arrabsamu jira. Ka Amaaraa arrabsamu jira. Ka sabaa sablammii arrabsamu jira. Doktara guutuu biyyattiitu arrabsamu jira. Garuu ajandaa gakkennan dafnee duraa dhooyne jechuudha. Isaan maalii wali buusuu ka'an doktoroonni gaafii qaban doktoroota Amaaraati. Nuti maaliin itti gadduufe? Sigale biyya san keessatti doktoroonni sheeyxaanni nuu gaafii qabaa. Sheeyxaanni nuu gaafii qabaan itti gaddufne. So doktoroota keessan cinaa dhaabbadhaa yoo ijoolleen teessan ijoollee fayyaa qabdu. Ijoollee sammuun nagee qabdu. Horattanii barsiifattanii biyya teessan jijjiirrachuu barbaadan. Doktoroota keessanii wajjin barsiisota keessanii wajjin dhaabbachuun dirqama jechuudha. Sigale. Nama nyaateetu nama jiraateetu si baraara lubbuu. Sigale. Doktoroonnis never give up. Wanni kun hundi duraanuu ka dhuftu. Amma dalagarraa isin ayyina jedhaniiti isin sodaachisaa jiran hayyamarraa guurraa jedhaniiti guuradhaa jaan hayyama yoo isaan sammuu teessaniin barattanii harkattanii milaayisan. Sigale. Chaayinarraa doktara galchi mitirkishorraa doktara galchi jechaa jiran. Wallaaltota nama birriidhaan doktara Itoophiyaatii kafaluu dadhabee Chaayinarraa doolaaraan kafalee galcha. Ameerikarraa doolaaraan kafalee galcha.
Kuubarraa gartee biyya Afrikaarraa doolaaraan kafalee galcha. Sigale. So kun gartee ummata biyyaa sanirratti gartee du'a murteessuudha. Kaadiree fi faarsee bulaa fi sheeyxaanonni duraanuu dhaabbata dooktara kanatti hin amanan. Dhaabbata fayyaa biyyattii kanatti hin amanan. Maaliif akka gartee isaan meeshaalee ittiin nama laalan? Akka gartee isaan gartee damee fayyaa jabduu hin taane meeshaalee biyya alaatti galchan use and throw tan faranjiin asitti fayyadamte tana gaarbija keessaa guuranii gartee dallaalaan bitanii waan galchaniif kanaan hin laalamnu jedhanii fi yoo qufaan isaan qabe Dubaay takka Ameerikaa sigale takka Ingiliz takka Jarman dhaqanii jechuudha. Ifiifuu ittiin amannee jechuudha. Sigale. Dhaabbata ifiifuu ittiin amaniniif akkamitti deebii deebisan. Rakkoochi keessa jirtu beekan. Sigale. Rakkoochi keessa jirtu. Cinqichi keessa jirtu. Meeshaaleen fayyaa akkan guutaminiif tajaajilli dooktara akkan guutamin sammuun dooktaroota sanii akka jeeqamaa jirtu. Ni beekanii jechuudha. Saniifuu maal godhan ifiini baqatanii jechuudha. Ifiini baqatanii jechuudha. Dhaabbata ifiifuutti hin amanin sigale deebiin isaan deebisaniif hin jirtu. Amma wallaalaa fi gartee maraataa fi maraattuutti gayyaasaniiti hayyamarraa irraa fuudhani. Haa fuudhanii. Hayyamni itti hin nyaanne maal sii godha? Hayyamni jaartiin teessi jala beeloytu. Ilmaan keessi jalatti addaatan. Maal sii godha? Dooktarriif duuban deebiina. Barsiisonninis itti dabalama. Sigale. Gaafiin teessan gaafii kursiitii miti. Gaafii buddeenaati. Haa galfatanii. Mee wallaahi biiti sun bakka fedhe haa galchu. Ittinis haa galchu. Isin gaafuma keessan itti fufa. Yoo barbaade haarayaan kun oleenjisee naquu deema haajuu. Kijibaadha. Maraatu jira. Quba qabna nuti. Rabbii jaanarraa qabaa jee iyyuu jira. Halkanii guyyaa manguddoo namaa jalaatitu jira malee dooktaroota kaan maallaqaan bituun kaan oromummaa sabummaan kaan maaliin kaan amantiin kaan miitirkishoon bituudhaan gartee sii galee maraachaa jiraan siin jee qubaan 100% kakadheetiin rabbii kiyyaan kakadheetiin sii waan inni keessa jiru jaartiin ciniimuu jirtu keessa hin jirtu waan qaallichi sheexaantichi kun keessa jiru. Sittin fakkaatiin hoggii inni miidiyaa irratti ol ba'ee kokkoflee maal jiru. Fuulli saalaali Geetaachoo Raddaa ka gaafa duraa muka keessa deemu fakkaata gubatee kasala ta'e. Sigale. Namichi duraan timaantiin ereer fakkaatu bireedaan sun sigale gubateeti waan inni fakkaatu laale. Sigale. Gubaa jirta if duuban deebin. Haa galchuu. Bakka feetee galchi hayyamaan fuudha haa fuudhi jaani. Haa fuudhu hayyamaas. Rakkoon hin jiru. Bar dooktara jechuun qaaliidha. Very expensive person. Addunyaa tanarra bar bakki isin fudhanne hin jirtu bar. Bar Ameerikaa tana dooktarri kabajaa qabaachuu yoo waraqaa akkasii barreessee abbaan kee haati ta'e biyya tana hatattamaan guyyaa kanatti haasii dhuftu jee guyyaa dooktarri jeesanitti xayyaaraan kaasanii biyya inni jiru biyya tana fidanii bar. Hangan takka dooktara jechuun kabajaa qabaa bar. Hangan takka biyyatti guutuun itti amantii bara dooktar. Maaliif nama barate? Nama kilaasii keessaa taappii ture. Zeeroo seete ati milisha seete. Milisha akkasaa seete baadimmee muka keessa deemaa ture. Ha dooktarummaa kabajaa fudhatee dooktara abalu janiin. Sigale. Sigale. Saniifu dooktaroonni keenya chaayinarraan bakka fedhanii haa galchani. Galcha jaajiin. Ati qarshii siifuu kuma kudhan sii kafaluu dadhabanii doolaara 60 sii kafaluu dadhabaniiti doolaara kuma meeqa baatitti kafalanii chaayinarraa galchani. Bakka feetanii galfadha. Hayyama fudhatanii fudhadhaa jiin. Isin hidhaanidhani let's go jaa firaasha keessa maradhaa kara mana hidhaa kacheela. Sigale. Yoo gartee sigale
yoo riskiin hin jiraanne yoo rakkoon hin jiraanne rakkoo keessa baateeti bal'oo dhayitaa jechuudha. Jijjiirama kafitu kabeela'u jiru isin. Karakkachuu jiru isin. Kan joolleen teessan itti boo'u jirtu isin. Sigale? Saniifu